Dhaggeeffattootaa fi dhaggeeffattoota Prime Media, kuni Primelogue torbatti guyyaa tokkoo kan isiniif darbu maree haala yeroo irratti goonudha. Guyyaarraas maree qabannee dhiyaanneerra nu sadan anaa Dr. Jamaal Hasanii Adde Biraanee Galatoo waan warruma turre torbannoota darban keessaa maree irra turre. Har'a keessummaa kan biraa Injiinar Gaashaawuu Ida'aa walii wajjin jirra. Inni gara keenya dabalamee maree goona. Maree irraa keessatti waamicha qeerroon waamaa jiru jedhamee sooshaal miidiyaa irratti miidiyaa hawaasummaa kan irratti gaggeeffamaa jiru irratti mari'anna. Mata duree kan biraas hin qabna. Mata duree sana yeroo itti dhufnutti dhufna. Ammatti garuu waa'ee waamicha qeerroo jedhamu kanarratti Dr. Jamaal irraan jalqaba. Dr. Jamaal, torban kana keessa kan guyyaa Monday irraa jalqabu jechaadha. Guyyaa shanii fi lagannaatu jira, karaa cufuutu jira, geejjiba akka sochoone waan jedhutu karaa miidiyaalee adda addaa dubbatamaa jira. Miidiyaa OMN dabalatee jechaadha. Facebook irratti waamichatu godhamaa jira. Uggura adda addaa geggeessina kan jiratu jira jechaadha. Marsaa shanaffaa, ja'affaa kan jedhutu jira. Mee kana dhuguma waamicha kana qeerrootu biyya keessaa waamaa jiramoo? Diyaasporaatu ala taa'ee biyyatti waamaa jiramoo? Mee kana akkamitti ilaaltame Dr. Jamaal? Duraan dursee obbo Toleeraa fi saayibootan kiyya warri asirratti waliin mari'in hundinuu Prime Media, Primelogue kanarratti gartee waliin asitti dhiyaanne waa'ee biyya teenyarraa haasa'uudhaaf hedduun isin galatoonfadha. Itti gammadaa maaliif jennaan biyyi ifii gartee waan biyya ifii fuula duratti fuullaa asirraa wal mari'achuuni dhugaa dubbachuuf biyya Ameerikaa, Kanadaa keessa teenya gartee yeroo ifii kana qaalii tana keessatti hedduu akka nama gartee lubbuu hafalee wareegama hafaleetti ilaala. Hedduu galatumaan isiniin jira. Gaafii keetiif wanni siinjuu dhugaa dubbachuuf uummanni biyya keessa jiran, uummanni keenya qabiyyaa sabaa fi sablammiin biyya teenya keessa jirtan warri afaan kiyya kana dhageessan akka malatti gurra bantanii guurii gurraa fudhatanii akkana dhageessaniin isin barbaada. Wanni waan kana gartee labsaa jiru qeerroo biyya keessaa waan ijaan. Qeerroon biyya keessaa akkuma jirutti warri duriif gartee baatii afur dura afaan faajee hara goru wallaalee gartee warra biyya alaa kana dhaga'uu turilleen dammaqee jiramma. Kanarra waan biyya kana anarra deemee xiinxalu Oromiyaa guutuu Itoophiyaa hunda akka malee xiinxaluudhaatti jiru gartee ni jira yoon hin jeen jiru beekadhu. Saniifu warrummaan sunuu akka malee bayyanatee jira har'aan tana. Garagali Ameerikaa kanaa fi biyyuma alaa tana keessallee qilleensi baatii lama dura ture baatii afur dura turee fi har'aan wal adda. Warri har'aan tana dura afaan faajawee uummata gartee OMN irraa miidiyaa adda addaa irraa Tigree miidiyaa irraa gartee waa labsuu turan sun nama ijoollee humaan beeyne afaan faajeessuu turan biyyuma alaa kanarraa illee if baranii jiran. Kana maaliif yoo kanaan jettu taate keessaa hubaatii torbaan afran shanan dabaree kana keessa nama meeqa kaduriif gartee gaafaan dura ani gabbahee miidiyaa irra haasa'uun irra duuluu ture meeqaatu karaa roongiirra turree isin warri karaa nagayaa dubbachuu jiru OBN irraa Prime Media irraa waan dhugaarra jirtan dhiifama nu godha jennee guyya guyyaan nama meeqaan bilbilu jira jechuudha. Dhugaa dubbachuu beekadhu kun. Warrummaan biyya alaa kana keessa jiruhu dur 95% irra 5% qofa warri kasitti gartee jaamee wanna majooritii 95% wanni uummata guddaa gartee nagumaan taa'uudhaatti jiruu jechuudha. Amma warri waan kana godhu jiru uummata dhimma mataa ifiitiif biyya Ameerikaa kana keessaa miidiyaarraa, biyya London faa keessaa, biyya gurguddoo kana keessaa hanga xiqqaa illiitii jedhanii warra waan kana akka dalagaatti, akka kaampaaniidhaatti godhatee dalagaadhaaf hujuudhaatti jiru waan kana. Amma baatii hanga dabaree kana keessatti maallaqa 1700 ol ka buufamee sanirratti gruuphiin bakka 5 minisoota kanarra addaan baatee wal loluu jirtu jira. Warra kanaatiitu ammallee karaa maallaqaan kontiriibiyuut godhan, maallaqaan buufatan banafitii mataa isaaniitiif gartee qeerroodha jedhanii waafaa katabanii qeerroo biyya keessaa maal jedhanii inbooks jedhanii gartee waan gaafa gartee siistama geemii gaafa TPLF nuti buufnu ittiin taphachuu turre san har'aan tana
gabbahanii akka haariyaatti taphachuu jiran kuni kijiba kuni dhara ummanni keenya kabiyya keessa jiru xiqqaa fi guddaan akka malatti ummata kanarraa gartee if eegaa kaan artisti jedhanii gartee ummata kijibdoota dhugaa dubbachuu fi warri biyya alaatu maajooritii 98% nageeya biyya teenyaa barbaadan sabaa fi sablammiin fuula duraan fuula dura nageeya wal qabatanii fuula dura deemuudha barbaadan malee du'a namaatii fi galgalaa ganama taaziyaa taa'uu kana dadhaban. Kanaafuu nageeyaan taa'a amma maqaa walii baasanii jiran Dr. Miss Marii, Dr. Marii jedhanii akkasii walii baasanii jiru yoo dhugaa taatu taate beekaa qoosaadhaa osoo hin ta'in kuni waan dhugaati. Jarana warri biyya keenya keessa jirtan Dr. Abiyyi Ahmad muummicha ministeeraatii fi ummata keenya liidaroota biyya san fuula duratti akka deemturratti halkanii guyyaa lafarra waa dalagu jiru. Musooma adda addaa almost 5,000 piroojektiin adda addaa kan gaggeeffamee xumuramee kunis xumuramuudha jiru biyya san keessatti. Eega Itoophiyaan dhaabbatirraa ilaa har'aan tanaatti amata 150 nuti jennu kana kan Oromoonni gabroomte jennu kana mootii Itoophiyaa keessa dhufee kutee fi kalubbuun jiru jidduu namni hanqa Dr. Abiyyi amata 2 fi cinaa keessa dalage kana dalage hin jirurra jiraatuuf illee hin taa'u dhugaan jirtu kanaa beekadha. Waan lafarra garru qabatamaan evidence based janiini. Amma ani waan fayyaa keessatti gaafa waa research godhan gaafa kana gootu artikilii akkam dubbistee wanni ati fayyaadhaaf wanna kana promote gootu akkamii evidence based fi theory based waan janiini jira. Ummanni biyya keessa jiru kun ammaan tana qabatamaan evidence based irra rarra'anii waa lafarra godhuudhaatti jiran. Ummata farmarii qotee bulaa gargaaruudhaan paarkii adda addaa akka malee bireechanii akka gartee ummata viizitara adda addaa biyya alaarraa dhufuuf gartee taatu horii garii biliyoona meeqaa dhamata waan galchu biyya san guddisuu irratti wanni ummanni liidaroonni biyya keessa godhuu jiru kun godhutti hin jirre hin jiru yoo dhugaa taatu taate. Kanaafuu warra intiristii mataa isaanii dhabe. Warra biyya san dhufee takka lama maqaan dhoynu malee ni beeyna ambaasaaddarummaa gaafatee aangoo adda addaa gaafatee lafa gaafatee mana gaafatee dhabee Ameerikaa gad deebi'ee Ameerikaatti as deebi'ee mootummaarra dhagaa haru jiru kanaa wajjin gabbaatanii mismaara hara keenya makiinaa namaa cabsina pirootesti waa goona jechaa oolu kanarraa qaanfadhaa jalan deemina an itti nama rakka isin jalan deemnellee je'eetiin dubbadha kuni kijiba. Nama hangalaal piroofeesaroonni kuni fi warri immoo warajuu kuni ani lakkaawwatiin beekaa nama 15 ol hin kutani. 15 kuni ni beeyna warra ijoolleen isaanii piraayiveet iskuulii makiinaa amatarraa amatatti moodelii adda addaatiin deemtu warri biyya keenyaa ifiifuu irra dhugaa dubbachuu fi harki 85 guyyaatti hugguusatti nyaachuu hin danda'u akka irra keessa jiru kanaan. Kana jala deemtanii ifin galaafatinaan isin hin jira kijiboonni biyya OMN fi Tigree Miidiyaa Haawus irraa haasa'an kun waan kijibaati. Ayyee mee injiinar gara injiinar Gaashaawun dhufa injiinar Gaashaawun adda gaaffii bakka irratti mee waamichi kuni qeerroodhaatu waamicha qeerrooti jedhama qeerroon biyya keessa jiraa kan ta'u biyya keessa jiraa kan lallabamu garuu kan yeroo hundumaa lallabamu biyya bakkee irratti mee kan kun dhuguma waamicha qeerrooti yoo waamicha qeerroos kun amman barbaachisa dhame. Okay galatoomi obbo Toleera carraa akkanaa kana gubbaa irratti hin dhiyeessaniitoo yaada keenyaa waa saba keenyaaf ta'u waan fuulduratti nu deemsisu kana gubbaa irratti yaada akka kenninu waan nu affeertaniif baay'ee galatooma jechuun barbaada. Ani kan jechuun barbaadu wanti guddaa maalinni ilmoon namaa kaleessa bakka kam turreeyyuu kaleessa gaafin keenya maalinniyyuu maaliif du'aa turreeyyuu maaliif dararamaa turreeyyuu nama tokko buusnee nama biraa aangootti fiduudhaaf immoo mirga keenyaaf falmanne kan jedhu ilmaan Oromoo ofitti deemanii of gaafachuu yeroon isaa amma jedhee tanan yaada. Maaliif hin akkas jedhee tokkoffaa Dr. Ifaa yeroo aangootti dhufassanii jechaadha akkamitti bakka san geenye akka warra siyaasatti har'a nuti
qeerro nuti hoggana nuti asiin singee warri jedhan kun kaleessa maal hojjechaa turan qeerro maal hojjechaa turan warri siyaasa maal hojjechaa turan dooktar Ayifaa maal hojjechaa turan booda gubbaarra akkamitti bakka san geenye isa booda hoo warri siyaasa har'a asiin ba'a achiin gala warri nu jechaa turan jedhan kun eega jijjiiramni dhufe booda maal hojjechaa turan sabaaf maal godhan gaafiin qeerro maal ture kaleessa gaafi san deemisuudhaaf rakkoo sabaa dhaggeeffachuudhaaf rakkoo sabaatiif deebii fiduudhaaf diinagdeedhaan ta'e beekumsaan ta'e waanuma hundaan warri amma asiin ba'a asiin gala gadi ba'a du'aa jedhan kun maal hojjechaa turan kan jedhe ofitti deeminee yeroo of gaafannu natti fakkaata anaaf akka nama tokkotti jechaadha. Maalifiini hundi keenya hin beekne jijjiiramni kun kan dhufe harka shantama internal struggle Dr. Ayifii Dr. Abiyyifaa tiim lemmaa jedhanii ijaaranii TPLF gubbaarratti internal struggle godhanii hojii guddaa hojjetan gara tokkooni harka shantama immoo ijoolleen qeerroo itti duute cunqursan baanu jedhanii waan hojii guddaa hojjetaniif bakka san geenye. Har'a qeerroodhaan gadi ba'a nu du'a warri jechaa turan jedhan kuni walakkaan isaanii bosona keessa turan lafa inchi takka bilisan baasni jechaadha. Gala boolee eerpoortiin gara biyyaa akka galan kan godhame maalifiin gara biyyaa galanii yaada mo'a yaada nu ceesisu fidanii sabatti gurguranii gara aangootti akka dhufaniif male saba nu qabaatu gara aangootti nu baasa akka jedhaniiti moo jechaadha. So waan kana ta'eef waamichi kun jechaadha akka kiyyatti tokkoffaa warri yaama kun jedhe warri lagannaaf qeerroo yaama jiran kun eenyuun isaan jedhee qeerroon yeroo ofitti gaafatu natti fakkaata akka kiyyatti jechaadha. So kanaaf wanti kun biyya keessa natti fakkaatu tokkoffaa wanna fuulduratti deemsisuu beekan yaada. So kanaaf sabni Oromoo qeerroon Oromoo waanuma hunda waanuma keessa dabarre hunda yeroo jennee yeroo itti ilaalu natti fakkaata. So kanaaf kuni waan fuulduratti deemsisuu beekan jedhee tana yaada galatu. Galatooma lamaan keessa nuu galatooma kanuma wal qabateeme yoo waa'ee waamicha kana yoo feete irratti dabalta yoo kana jii isin sadanuu jechaadha adde biraanee bira dhufa gaafiin adde biraanee bira dhufu kanammoo isin tanallee naannoo naannoo keessanitti waan isin waan jiru yookaan naannoo isin beektanitti waan jiru jechaadha. Waan kun waamichi kun biyya keessa qofa miti biyya alaattillee warra bilxiginnaa deeggaruu warra maaloo godhu kanaa. Nyaata dukkaana isaanii dhaqina biizinasii isaanii irraa bitinaa ittiin gurguriinaa maaloo kan jiru tokko tokkotu deema waan akkas akkasiin nagaa irra namootuma aktiivistoota jennu duraanii sagaleema tokko qabaachaa turretu warra immoo kan jedhee Oromooma Oromoo irratti wanni ta'a. Sila qabsoon kun kan Oromooma irratti maali argitee ani wanni naan galle Oromoon Oromooma irratti qabsaa'uudhaa hojiinsaa waan kaname. Akkam dhiirame amma fakkeenyaaf adde biraanii atillee nama biizinasii qabu waan akka akaawuntingii taaksii fa'a akka hojjettu quba qaba baay'ee illee keessan beeku biizinasii nama qabudha. Mee waan akkasii kun maal akkam deemaa jira mee naannoo keessanitti? Galatoom egaa waliigalaa wanti kun kan calqabe Oromoo walirratti duuluu qabaataa isaarratti duuluu qabeenya isaarratti duuluu. Abbaa nama siyaasaa adeemsisu irratti duuluun seenaadhuma diyaasporaa addaan dhufee wanti nan argee yoo jiraate waluma irratti duula. Yoo calqabaa duulli Oromoon saaqan kan hin hubadhee yeroo jaalleen colataa irratti duulli ka'edha. Jaalleen colataan akka abbaa siyaasa keenyatti kabajnee akka jaalatti duukaa deemaa turre tarii yaadattu ta'a. Achirratti waan Oromoo walirratti duuluu kanaa iddoon naannoo Washingtan DC dhufe arge. Yeroo dhufu akka carraa dhaabni siyaasaa kun bakka lamatti adda baheera. Isa qofaa miti mana sadiitu ture naannoo kana jechuudha. Manni tokko mana Oromoo Seentarii jedhamutu jira. Waan warrumaa abaaworraati bahee qobaatti ofii isaaniitiif dhaaba siyaasaa dhaabbatanii akkamoo sooshaal kilabii wayiitu jira ture. Lammaffuu biiroo abaawwatu ture inni qobaasa naayinzistireetitti jira. Sadaffuu komuniitiitu ture.
ani ega ani abawda hidanni ko abawogatin ture fi misensa abawu chaasa biya ala kana kesa worin anan biyetti na ojeno jicha turani fi na kunnama turani asna registrati jurugati ture fi biro abaw kesa jirangati ture fi akuma dufe na abaw tamma kame jechuda garumo bashannanas gatin jaladdu fi lafa oromo demus gatin jaladdu fi lafa kesayu oromo centerini galgala galgala kesayu jumaata galgala qadame galgala sirbara gadatu jira achin daga gafad achi daqu warri abawo machi daqte jiru kan community sakkasuma warri oromo centerisuni lafa community warra akonis wan akasi kana oromo walirattu jechu sani yero sanin arge jechuda wanti kun guddechaadu madufe yero bara kuma lamaf saddeti si addabli suma oromo ke satti garagaruman namoni yadan garagara bahani inna sanas olola guddat oromo ratti turechuda walra tulola garagaruma yada siyasa nemi qabu tokko kabaju isudan lafe walcaccabsu jallan dura walinyatan walinjiratan akuma har anamisun alate har uma kana kae naftenya jedani mali na gantu mali kana yeroma sana kesa argine jechuda wanti kuni itannacha qabso oromo kesa tugudate ufeda harami kanuti amarga juro jechuda asumani modebine idda gara ani jijirama kanan degara misensa ta undandu misensa smiti an garu jijiramni kuni e fi garen jijirama kanan ademani qabso arsatti kafalle lubume qatti damne ufe kana bakkangahu degare bakkangahu qamna jedae warra haladure tokko male calqaba qabe qabso jijirama jiru kanan madegaru dalechuda akumati sila jette a tax order accounting and the tax service kan jedu business in qaba business in kuni business in ittini full time matiko ittin bulchu daf hojje umiti akuma dandeti sa jan qabu fi dandeti hoji sa ti jan qabu fi eyama basi fadde tani hojje dachu da hoji kan akka carrata eman hoji kan eron cal qabu hawasa oromo rati miti kan ina ni cal qabu hawasa lafanitti hojjedu ani wajira hojjidunfa hojjedun qaba bakkan hojjedutti ittigafatantuda achiin calqabe gati ta'efi maamilli ko harka caalan oromo sontane sababiyya kanati adi spanishi gurracha ke sattu mo sabay etiopia yof anne warra qabso oromo ke satti nirmanne oromo le ta'ani kan qabso oromo ke sanjire maamilli ko ba arki caalan jechuda kuni mal agarsiisa akka hubanno kotti oromon qabeenya saade garu nama saade garu akkan qabneen hubadden oto jijjiramni kun hin ufini gaseena kaninni waji kan kokuni businessin kokuni wagga era yeroon ani adda bilisumma oromo ta ejru kan businessi kun saqqan oromo ta e qabsoftu oromo ta e maamilli ko percentation lenta oromon jechu asirratani kanin baradde mali oromo qabeenya saasana beeka saasana ittifayedemu sadarkan ningenyi tujirachuda warri ufani mo warri jirani mo akuma namatti beekum sako sana fayedemu fdenetti ko fayedemu male gatin ani misensa hawasa oromo kesatte hojira wachiftu taef yokin siyasa kesatte mitijechuda kun waluma gala wan oromo sirrefachu qab gafa garaji jirama kanatti mo dufu kesa tu bara tax return ni bara darbe kanachuda kan bara kuma lama kudda sagal yoro hujjetamu hagumti tekistin arge wali ergan ishebran naqina warri shebran aqtan wanjedu isan tekiste ka viber group irratti wali ergani e ganami ko wal kesa jira tekisti addada kan isa wali ergan nitirgani jechuda yollalu e ganamoni hafanju namoni oromota ani duranu percentation ke sajran suni barana hafaniru warri hafan kuni tekisti sanaf olola deema jiru sanaf hafanifi itti tolu dide hafanille himbe ko garu aggefatonni ko amma aggefatcha jiran nanno washington dc jirani warri barana hafan male fakkafani santof gafata ichu maamila wogga eralle warri ta'an kan hafan jiru
uguma olola sana bitani uguma anamid udafafante e ittitolu isetu hafebta embeko garo asirratti wandena nehechu barbadu ani biznesi kane ron qabadu sababira rafu en yoroba e biznesi oromod ani kane sponsora gu kane kuban hinjira dargagoni hinjiru biqituni irrajires hawasa keisatti mallaqanani basu kane siyasa keisatti ani basu qofa mallaqi kun kan ufe maamiro taromontanire qabata noromoto komo ho qabate tokko maati oromotitti guddata ani kanin alef jala qabu maatin oromod abban mana ko oromod ani alotanis oromod hagamma simo ka oromote tanoppe kasa siyasa naftayuma odola brasonga hinjechu maatin oromoto ko akkami damu ratto jechuuni calqabu makanje e qabson oromo oromo ratti qabsaawu male oromof qabsaawu miti isajeduni dragee jechu da irrejres amma marsaratti kane argu kesatto minisota idda Ethiopia shall continue jedu aba gedibasne amni kuni aba siyasa miti aba misomati aba civic organization ida gargar sati siyasa miti namoni achiratti hirmatan iratti tiyefatame business insanille iratta kabakottu media dan yrosan dubbatan agehinjira alli oromo tokko akkamitti ala oromo kesattu qabsa oromo yero rakko kesatti haga nama wobo hidachise qabso oromo kesatti hawasa oromo manibite waame qago irratti akkamitti wahanti kun ala oromo irratti adeemsifama diinu oromo isa birajru oromo isa birajru akkanidu akkamatin saadu irratti murteese akkamitti mo olomo isa miliyena shantama oljiru biye keessatti ka isan beekne akkamitti saaf qabsaa jedhe namni kun irratti hojjeta ugaa walitti yoo humne ugaan jirtu kan ana dubartii oromo dhaabbattee qabsoo oromo umrishee guutuu deeggaraa turte beekumsa qabdu maallaqa qabdu yeroo qabdu harkatti baachaa garaatti baachaa har'a anaannatti duulaa akkamitti oromo isa hin beekne san isa bal'aasan isaaf qabsoof na jechuun akkamitti ta'a kun uguma ta'a uguma fakkaata walirratti qabsaaha wal awwaala otoon ani mindaa gaariin qabaanne lafan hojjedhu sanii mindaa gaarii jiruu gaariin qabaanne maatiin koo alatti bahan jechuudha bar maatiin koo kadhataa ta'an jechuudha bar biyya guddate keessatti kadhataa na godhan jechuudha kanaafi kan oromo isa bira jiru hin kabajne oromo isa bira jiru irratti du'a akka alli oromo gadi ba'e kadhataa ta'u gocha isa biyyaaf nan qabsaa jechuuni oromoof akka qabsaa han jirre ofirratti qabsaa akka jiran fakkeenya tokko kana kaasuun barbaadaa jechuudha waan bira darbuu hin dandeenye kana beekuudhuma qabna kunimmoo nu fayyada akka sabaatti nu fayyadu itti nu deebisuu danda'a hawaasa kanatti jaalala bituu danda'a jaalala bituu hin danda'u hawaasni ani harkatti baadhee garaatti baadhee kan hin qabuun isa tajaajile ijoollee koo dabalate kan anaaf ulfina yaada kootiif ulfina hin kennine ani oromummaa kootu na dhiigatu na keessa xooxame miti oromummaa kootu na keessa bade miti oromoo irratti immoo waan an hojjedhe hin qabu oromoof bakka hin jirutti hojjechuu malee dhimma adda addaa keessa deeme sagaleen oromoo olaantummaan oromoo akka kabajamu gochuu malee oromoo irratti kana balleessite jedhee ragaa dhannatti gadaa baasan oromummaa koo kabajuu malee kabachiisuu malee bakka hin jirutti bakka hojjedhetti kanaan ijaa yaanni koo har'a jijjiiramni kuni aarsaatti kaffalleetu finne jijjiiramni kun akka gufatu taasisuu hin qabnu gargaarree ceesisuu qabnaa ijaan jedhee fi nurratti duulamuu hin qabu jechuudha. waan kana fakkaatu waan quba qabdu Dr. Jamal. Obbo Toleeraa hedduu galatoomii dhugaa dubbachuuf amma beektaa wanni madeemu jiru kuma adde biraan hin jettee waan hedduu it is very disturbing waan hedduu gartee qaama namaa caccabsu lafee namaa caccabsu waan badaadha.
anamma yero erap Minnesota san inture ila high school ra hanga university da university of Minnesota san ibaradetin zebanu khana amata sagal dur asigal bi kan juro khana jechu da barumsafe akkamalettin bi hawas Minnesota san hawasa namni amarra dulani business isa cufsitan at least namni sadikhani bi kho akkamalettin raddulu adjiran kuni ummata gafa an university of Minnesota turre wan oromo khana ra halkani guya caccabne wan oromo khana ibduro ofu dafi e daba da wan adda gone organization qabachu turre university of Minnesota sanetti wan adda mallaq annubira dabatani jerrihun e sanqofa miti gafanuti conference adda qam nyata restaurant sanira wanni sanira akasin nubira dabatan hoggammo oromo community tanayo gafanamni ibbala masadi khannu isan kuma sadi afurkannan kanara dulu dotigiran garagali akamma ta khiyayo khamma fudannu taate kuma ma addibiranen jettu as amma bakkan andalagu yaadu ma khiyye opinioni khiyye qofaafi letari adda meqa se jibnaranna wona yujira worri kana khana god khun ammo yo dugadu banne beita worran an amata torba sadde wolin dalayni worri mantan media adda rakana ti iyu khuni beita iyo tan an facebook khiyira malin jibeita majoran amma da du fi miti me namu wan namagargare wan orum of gone kashi banki khenyar rabu khafne ha matan sani unjen worri amma kana wona god khun worra umri sani duga dubbocho horumo oromo ra guru male worra takka oromo gargare miti qabeñ anjechu barbadeti amma worri ammo isan afan qabachu dan irratti dulkisu datti jiran kuni backbone of oromo society lafe duidata oromo tjechu ni dandeis qabeñanis yadanis wom hundatu jechu ummani khun afan maqabachu facebook live ratani guya gutu media addadarxan credential ke wonni akas isan wono gudu sanin len qamne kam magarte afan derachu qofantani business na maqof sisan warram mantana isan cufsisan kuni omn makhan amata chandura gafa torba dura gafa dabame warra mallaqa hangan qamne tikhannembe warra kuma khudan omn khana khannembe kuma didam kannefimbe gafa sanjechu amarra kana tikona khudan businessi cufami jira businessi khacufani jira bar khacufani ti namni rawna je har kamaratani taani jiramiti abal usratin jumale cufani racufsisaniti sanqofa mi wanta katanin jala mured bachu jiru fedu jira khanaratti la lamba South Africa fi namni hangi tokko sigarte ummaha Nebraska khana jiran Texas khana jirani bahani inumahu biznesa bira khutani akka gosatti jarani gosatakka tu khaysau hararge tan khaysa motumma tan deggara bakka gertani taziyatin dakina biyefa khaysa bakka gertani dawa ajjesa wolin jechu tijirani garte wolirra dula bansisu jiran jarana wan kana qacello ha dage fannu it is very important one akkamale dage fachu qamnu amata torbadura angafan dura asitti garte amata lamu kan biyan majru khana gale community society sudan tan south sudan injala de meca kasabe ummani sudan biyala khan heddu jira biyan anjuru tan wali galaniti wali raddula banan go salamatti nuweri fi dinkajani nuwer kuni ummata tikko garte gogan sani akka khenyat dinkawri yanin kun garte dark skin garte irra gurracho techu dula bi America khana khaysa Texas umma ha Nebraska idaho rabanametu South Sudan kaysatti ar antani news irayo khatani Google gotan nigartani guya takatti nama khum afur nuweri fi din qawr rabasani akuma hutu fi tutu godansan gosa wal fiqi si sanjechuda wanni amma ummani khenyas godu datti jiru siladen dehme khaysahu baha oromiha baha nanaw arsiti fi nanaw harge wanni isan godu fedani ummata khana gosan walitti busani gosti tuni gosa akkanati motuma wajjir tijani nama motuma khana deggaru gosa wajji wali galchani jechu hanga gosti lama wal doitu motuma khana digu da jarana wanni akkana khuni qanyida wan amata dibbashan dibba jahduru addunyan bira khutte san ammantana isan amma biye Ethiopia da tagarte koloni meqahu colonize gudu dadabde tan khaysa fidude man qanyi guddo garte khana worri biye khenye khaysa jiran akkamale tigarte firra bexu daqaban akka addi brane jette namni ardan tan ana kha umri tiye jolumarra khe qabeñanto barani gafan high school Minnesota baradurra hangan amata khudo shangutu banota rature part time delegatein part time sanir ra family tiye gargare
hogga wan oromo tijani dollara dibbala monin qabade dibbahannu ture ila hanga amatti wonnin an hangana ji e wona ju umiti khanin ummata khiyya gargaru jechu warabiya tokotok majulen media khana farajira nabi khaniyechu namni ana khana fintolin namni addibrane fintolin namni obogasha fintolin namni obotolera da fintolin namni society as case jiru khana fintolin akkamini oromo miliyena shantam tabiyye khaysatif tulla motumma kana digada nutu motumma bereddu isini jara it doesn't make any sense garte akuma tokolletu wangarte meaningi maanak abati mitijechud khuni worre interesting mata isani jalar raqabde ila hanga gubbati tatamte takkatanin birakhutun qamne jirwan kanaratti akuma amanta kristana tistate islama tistate waqifata tistate ka ada faranji tabiyetana tistate walaman namni tokkoni akka gari tigerte namni khunna magari dajette laltuni hangam takka oromumma ho mitihu ollumasati wajjina geha qabata hangam takka family isa tamana khaysa jirtu ilman isa hada mana isa jarsa isa ti wajjina geha qabate jirata jechuda nama mana ifi hoggane community irra nage qabdutu gabbehe biyagarte guddo bira takka Ethiopia tanafin America ta e wago daja yo background di ummata khana jala dem tani lal tanjere khenye worra mismara kharadda waju khana annamal len tufadu namama tufatu miti takka gafan tikarra kabila ran tufadu ba background di jara dala jem tani yo lal tani warra tikenye ra ila arra amata khuda shanan di dama dabre khana hunda khaysa takka nage dala ge himbe ni gafa paltok irraka bi e palto kis dura si telegrama janini jira wahuma wali kayu fi jar sa jarti addadigu fi tasanile ifir rabasu fi ilman sanile abuse mane khaysa godeti motumma gaddebi e motumma Ethiopia le abuse godu warbada dararu attigira namni biye khan lalama yo khate public office to coffee di america khaysati background di khetche godani yo delegata ka application wonno gote background di khetche godani jarana background di akasi check hagonu worri amantalle akasmoji ebefe namni ififu mane khaysa fi community irra ujette hala khamini kha e america ta et biyajara jaran kuni tasuma wangerte e fudata maqabulle miti e ummani khenyi khabiya namni america ra media gubata e khanogoda khanadi gaji ef gerte nama khananama jettani hunda jalan demina jaran oromo le wangette mai mai satti mukha khabiya jirun mana jaran jani yo jabaat hes lafa yo tehesi motumma biye gandati qara ila gudda sanu majala de mu damale worra asirra akalmatti garasani tv ififu dollara kuma dibba torbarratti bikashani addabani akasareti fikantu takabasho wolnya tujrani biye tam jaran jaran oso biye sanarka khani guya takabiyau egypt gurgurotani addam papacasani bira de mani ani khana dam sikhi khaninju galato dr jamal gara engineer ga shawnu fa me engineer me wan kana rat wan jetu girate ya ani kajetu warbado wan business ka business wajju wal kawate ya da kanu dura wan jetu warbado yochad akka saba oromot ogashantam ogadiba yero hama kes kandabare wanti gudda tukuma wan amne goda gubbara garu wor har anat sinibe ka jadan kun biya alata anito qawwe dan bilisumma sinifin na rojidan guya tokko tokkuma oromo umani be ka even isara dabrani wala jesu da wal bar barat ronjecha biya alake set ilman oromo ogari demishan ogaso doma harra waka boru ufari bilisanu basan jidani egani boda gubbar kinkursan danga da barran jiraachura duunu wajidanit qeron sentechal kana kan kasef malifine tokofa boqonna qabso chapter 1 kan arganne tokumma sanjechal tokumma sakafide duratadan sab oromo jolle qerof qare dechal kanaf tokumma san nuti egafinne jirama sanis kan tikfachun rajul nuti yechal
warra tokkummaa keenya san diiga ture tokkummaa oromoo irratti warra duudaa turan biyya alaa ta'anii guyyaa tokko wajjin gadi ta'anii wanta oromoo dantaa oromoo waliin mari'achuu warri hin dandeenye har'a biyya galanii nu caala oromoodhaaf kan beeku hin jiru jechaa jiran jechaadha. So waan kana ta'eef sabni oromoo waan kana ofitti garagaree hubachuu isaarra hidhee kana yaada. Lammata biizinas kana wajjin wal qabate obboleecha keenya Hacaaluu yaadachuu barbaade. Hacaaluun Dr. Abii faan, Lammaa faan qabsoo mootummaa keessatti yoo gaggeessan ijoolleen qeerroon immoo du'aa yoo qabsoo gaggeessitu Hacaaluu akkanii qeerroo tureeyyu guyyaa mileeniyam keessatti weellisesanii du'uu waan an danda'uufu jedhee qeessa isaa qoratee waan qabu hiriyaasaatti himee duudhaaf of qopheessetti weellisuudhaaf deeme gara mileeniyam jechaadha. Akka qeerrootti jechaadha he is an icon qeerroo jechuun isa jechaadha. Qeerroo hoo jennu isa yaadanna jechaadha. Gurbaan kun akka isaatti qabsoo oromoo akka qeerrootti akka isaatti finger print guddaa kan qabu jiru jijjiirama kana keessatti jechaadha. Garuu waan san keessa dabareetu jechaadha. Yeroo meeqa du'aarra hafee meexiqqoo maatii kiyyaatti haa garagaru ijoollee kiyyaaf yeroo haa kennu haadha warraa kiyyaaf yeroo haa kennu abbaa fi haadha kiyya wajjin haa jiraadhu jedhee gara mana isaatti hodame'e xiqqoo waan nyaatu qarshii xiqqoo hojjechuu calqabu gantuu garaacha wanni hin jenneen hin jiru jechaadha. Dhugaa jechuudha har'a eega inni du'ee booda dura ta'an isaanii kan bu'an isaan jechaadha. Kaleessa warri arrabsaa turan jireenya warri isa dhawwan jechaadha. Kana jechuun dhibee guddaa oromoo keessa jiru. Hacaaluun har'as oduu lubbuudhaan jiraate exactly kana keessa dabraa ture. Maaliif akkas jedhe fayyisaa leellisaa fudhanne. Fayyisaa leellisaanii fi Hacaaluun ilaalcha siyaasaatiin oromoo siyaasa oromoo clearly ijoollee diffaanii gootu sirriitti ijoollee galee ijoollee lamaantu. Har'a nama hundarra saba hundarra fayyisaan kan sodaatu nama keenya sodaata warra kunuu afaan dheeratu kana jechaadha. Warruma nu keessa jiru. Hacaaluun akkuma jedhe kan nu nyaata nu keessa jireedha jechaadha. Yoo hojjette qarshii hojjechuu yoo hojjette sin jireessisan. Ana duuba deemtu malee ani kan sin jedhe sirbitu malee kuni dhibee guddaa oromoo keessa jiru jedhanii yaada. Lammata immoo biyya alaa kana ijoolleen baay'ee qaroo kan taate baay'ee ijoolleen baratte wanta oromoo qofa kan yaadan egeree oromoo akka guddaa ta'u ijoollee yaaddu hundi gadi gabaabsanii yaada isaanii dhiphoo san keessatti jechaadha. Garasitti gadi harkisaa achitti garasitti harkisaa jiran jechaadha. So waan kana ta'eef wanni hundi siyaasa isaaniif jecha ani yoom hirriba keessa akka amma ba'an hin beeku maaliifin akkas jedhe biizines wanni hundi akka isaaniitti egayyaanni ati diina oromooti jechaadha. So waan kanaaf kuni dhibee guddaa nu keessa jiru dheetan yaada baay'ee irratti hojjechuu nu dheetan yaada galatoomu bulleessa. Tole adde biraan mee waan kana tuun gudunfin dura mata duree kana tuun gudunfin dura tuun xumuriin dura mee waan jechuu barbaaddu eeriyaa kanarratti jechaadha waamicha qeerroo jedhamu oggoraa jedhamu oromoon walirratti naafuu isa masala jalqabde kana waan hin xumuranne yoo jiraate kanaan keessaa bana. Asirratti gaani wanti jechuu barbaadu waamicha qeerroo. Qeerroon maaliif qabsaa? Kana booda maanni kaayyoonsaa? Kana dura qabsaa'ee aarsaatti kaffalee maal argate? Kan kana dura hin arganne ammamoo maal argachuuf deema? Gatii namoonni dantaa siyaasaa barbaadan, aangoo barbaadan keessatturra deebi'een dubbadha. Bakka jiranitti namni Ameerikaa keessa jiraatee Itoophiyaa deemee aangoo gaafatu, lafa gaafatu, hojii gaafatu hakkam hagam akka uummata biyya sanaa gadi jireenyi isaa fi sammuu isaa ta'e hubatamuu qaba. As keessatti biyya bilisaatti hojii kamiyyuu hojjettee maatii kee guddisuu bakka dandeessutti, of guddisuu bakka dandeessutti, barumsa barattee of guddisuu bakka dandeessutti gad deebitee uummata guyyaatti sadi nyaatee hin bulle. Biyya kanaa yoo namni dhukkubsatee sammuun illee hojjechuu dadhabee nyaachallee hoo dhabee mootummaan maallaqa namaa kenna.
Nyawanya chat in bita mu fudistan be amesa namaf kenna. Mana namaf kenna. Ka achijuru. Karako gudak abu. Karakina gudak abu. Is achi demani gafatani abani as devi ani olola kankasan tujra. Kuni wanuma vehnuda. Wanuma jalla walindanida. Warra bakajuru tofi intani. Biyaf homa guchundandaan. Maalif dhaqabsaa kana booda maalif lubbuu kenna kana dura lubbuu kenne maal argate meeqa gargaaraa jirra barmana keessatti kan yeroo fincila diddaa gabrummaa kan maatii dhabe kan abbaa dhabe kan qaama saa dhabe mana manatti haala koofnume warri yeroo sanii fincilatti waamamaniiru diddaa gabrummaadhaan sitti seenaniiru san booda garuu kan garagalee laaleetu jira warri irra deebi'e qabso kanamma waamu aaba miti mootummaa wayi aabe ijaare warra kana dura miidhamaniif maal godhe maatii sanaaf maal godhe baane walitti himnu waan hojjenne qabataman maqaballeessi kana gaashuun silana yaadachiise yeroon acaaluu irratti ka'anii maqaballeessu kadhanii acaaluutiin maaloo goone wayyaan jedhe maal goona numato walirratti ka'e isu wayya isaan nu arrabsaniif nuti deebii hoo kennine oromoodhaaf hin turu isi boru sittisiin ka'u homaan godhiini isi badiin kan oromooti kan amma naasana wallagga keessaa waraanatu ture kan amma kan umaa jirtu aceen koo nabsiisaa maaru kan ammallee dhumaa jiru ara oromoo ta'e kan ajjeesaa garuu kan ajjeesaa jiru maqaa oromootiin warra tippeelleeffee ammallee duraan tippeelleef kun duraan fuulletti nujjeesti ammamoo maqaa keenya fayyadamtee nujjeesaa jirte waa baay'ee beekna baree amma maqaa keenya qabatteeti. Kanisa mataa kanisa margaa jirru kanuma ka har'a warra inni keenya ton kan irrecha irratti bara 2016 wanti ta'e otoo inni goggogin kan har'a bahee ummata kana aangotti deebisuudhaaf waliin hojjetuutu oromoodhaaf hojjetaa oromoo kana abdata inni raanfatame ammasumatti waanuma fe'ee hoo ta'e ugaadha warri qabsoo kana keessatti aarsaa kaffalanii aangawoonni siyaasaa oromoo iddoon isaaniif malu hin kennamne kuni haqa jirtu hin fudhanne aangoo sana garuu wal ajjeesuudhaan osoo hin taane namaaf farda ta'anii osoo hin taane waliin mar'atanii taa'anii lubbuun tokko ton badiin ummanni nagaa ton dhabiin sila mar'atanii dubbii fixachuu qabu ture suni hin taane kanammallee duwwa taa'ee marqaa jiru warra gibsii fi warra ijibtii fi warra tibbeellee fi kanamma biyya marqaa jiru torban lamaan kana keessatti immoo balaa uummatu ta'aa jira maaliif bitaa mirgaa hidhaniiru mee miidiyaa isaan irratti kan dhoo kan aangawoonni tibbeellee dubbatan dhagaha gaafa waa ta'ee guraafandiraa fi maalirratti matakalitti wanta ulaalaadhaan ta'eetuma argine waan aangawoonni tibbeellee dubbattu duukaa deema waan isaan ta'eetu ta'ee argama isaan immoo caasaa qabu warri isaa wajjiniin ajjeese jiru warri isaa wajjiniin saame jiru duris oromoon namaa farda ta'ee of fixee aarsaatti kaffalee biyya ijaare irratti hagar allee gabrummaa himata. Kabiraa maqaballeessiidhaan warra jijjiirama kana duukaa jiruu fi warra jijjiirama kana fidee calqaba maqaballeessii nafxanyaatiinidha kan isaan itti ka'an. Sirni nafxanyaa kana jeese dargiidha deebi'uu hin danda'u. Itoophiyaan kana dura turte gara deebi'uu hin dandeessu darbeera halluun manni itti jirus. Haalli namni itti jirus kun deebi'uuma waan hin dandeenye jechuudha. Maqaballeessi guddaa.
ala ofirratti maqaballeessi anan video meq agadibasna si ajjesna alake ajjesna ati maaloda ati sanada haade jolle afuri dubarti jahalelleshi high school terumte hagar anagan jiraattu horte jiraattu maqaballeessi dubarti tim ballesanta ani ballesaju kanna gaddisisumo irri oromo surre uffate gattae media fundura tae dubarti ha ejolle afri kabajemtu hoji kabajama qabu jireenya kabajama qabu arrabsutti hagam akka sammun oromo gadideme ilalchi oromo gadideme laletani nan qanfadde an ira oromo rakana argunko nan qanfadde baye hagas gadideme jechu dugar galatum yironkenya do majira me nami Dr. Jamal way ci war wad fakkat ko wanna wajeru kadielu fakkata di sanatura si mata dure kenya talamata tin dandenye saati ni jeladme mata dure kenya talamata ti darbu kaba kun garu ni wami ci gun wan yero ti wan tefi kan warantura me wanje ci war wad Dr. Jamal galatomi wonnin anta kajala mure ummata kenya khabiyati himu barbadu lala gafa marsa to kofa molamma fa odon e galinin an asirra wa mek gara mek an it dubbadde khaysa huji asratti sinin dubbadda ummata jolle harge khaysa jiran wanni khana isin dabbadda qabbanawa durame akas figa olu tanad isa gafa amata didami torban dabres gafa marretis khana hunda bodar de bi aje direct it dubbadde be kar amma dubamal tehnan dagegni harke tokko jollen ani be khunan nawan radu ferana mni sadi khanu man kacelu be khudu ani jeccu amma gafa khana ga namni amma jolle suudi jirtu ta kanad dawlte abo gawan akkanan nu mudate akkam isan ra indura dage hebeita hedduna hetin ke e durani simetin jira amma media ratis behe wahiddu hasewe akka qabana wa urumiya gutu khaysatis dubadde mallaqa wonni khiyarra fuleti khe e gargar jeccu banki khiyarra fuleti jollu mata amma worri gafa sani garte kha aguba professor onni je anin kun khaysa hu saden isaniti maqa isanin dubaddo o emmeni fi tigre media house kanaratti bahani wanje ndageise nama birato ko interview gode me jollen tun gamma dawamte jirti nama heddudu e 97% nanna warargeti khuni nanna khara arsi khana dum jollen ifin beyne ta mata khudo saditi fi khuni bidaffi ganiti akami gargartani jennani wanje ndageise khaysa hu guddan isaniti ko qabson heddu haddoiti warruman hafe yotokko du e khaboda hafe hagar garu gabare wan qabduni qote bulan khahori qab hori gurgurani khamana qab mana gurgurani walbir hada batani je qabson itti ni haddoiti khufat mol madurad akasi hati de mani je ammo ga khanan jarana dage isani amma sati de be du bade lakkalakan maga ummani suni garte bayyana cha jiran jeccu barbadeti amma marsa shanaffa tanaratti shanaffa motor ba famo sadde ta fata usalim be khoni heddu da tayamani namni isin yoggu ya takka ibiddum tan isin birad abatu hinjiru sumuni warruma akana isini iyu khanati tu asrahille behe gargaru jiru ummata khana amerika khaysa ille jeccu an tokko tokko nim be kha namni jolle gabbate du tu family border hafte gargaru jiru warruma motumma tan gargaru jiru wan ajaiba sitto warruma motumma tun akafulo durad demtu goru fe jarri khun kun asuma horuma wali qabate reifa khana media ramatse social media ramatse hori amerika khaysa gurani hori ra wallolu qofa qanyi isaniti amma an video jala warabarina ergani qaba gunin ana so cuftu an qabatamati yo barbaaki saati he warqan arka qaba yechu hori gurani addashan mo jahatti addan bahani irra wallola qanyi da khunu huyi so khanafo ni jechu barbaade diga khaysan diga saren godinada motumman ethiopia da mummichi minisera dr abi ahmadi fi warri khunis warri biye bulcha jiran biye fula dro ofu da jiran biye gudisu jiran nage hanta ada khadaldalatus khawabaratus kha harka watulchu be khus kha business create godu be khus goda da nage an jirada sadarka takarra khara lamma padabru da tattafi goda da anjani dam sikhi khana daga haru isada kala to magi so motike nyanu sigan ni sigara mako ni dam sinna maddo oromon ga fiundu badu de be rabje chundendenyu wani barbaad hundu baargati re chundendenyu garu karana gamuna mi mirga tafal machu hirira bawun mormidi e fachuna ko jiritite
inni bulanii ka'anii karaa cufan kuni waamicha karaa cufu lagannaa maaloo jedhamu kuni waan ammatti hojjetu miti waan ta'eef kun ijoollee Oromoo, dargaggoo Oromoo, qotee bulaa Oromoo, daldalataa Oromoo miidha waan ta'eef kanarraa of kutatanii tooftaa qabsoo isaanii geeddaranii karaa nagaatiin falmachuun akka danda'amu dhaammannaa keessummoo tokko irraa Dr. Jamaal Hassan Nebraska irraa USA dhumachaadhaa. Injiinar Gaashaa Eda'a Maryland USA dhumarraa. Adde Biraaneen beekamtuudha DC irraati. Ani Toleera Kanaadaa irraa yeroo walii wajjin qabaanneef hedduu galatooma. Maree kutaa lammaffaa qabna turre isa torban dhufutti dabarfannaa. Yeroo waliin qabaanneef galatoomaa isiniin jedha. Ulfaadda. Ayyee. Galatooma.